Ifaan maal yaadeeti Hermeellaadhaanii nyaata mana kootti si gaabbazaa affeerraa mana koottas si taasisaa kanaafuu mana koo kiyyaa dhuftu malee ani dubartii argee mana koo fideen beeku si waan taateefi waan natti tolteefi waan nama gaarii taateefi mana kootti si gaabbazuu barbaade nama tokkolleen hin barbaadu anaafi si qofa kan mana keessatti argamu waan asii wajjin haasa'ullee waan hin qabuufi jedhee addashii manatti gaabbazuudhaaf yaame jechuudha. Inni lammaffaa immoo Ruutaan Abrishii warqii mormaa bittee warqii kana sitti godhu malee jetteen jechuudha. Jarri lamaantuu waliin mari'attee durayyuu araarama feetee natti fakkaata jechuudha. Maaliif jennaan jarri guyyuma tokko akka isheen Ruutaan achi Abrishiin waan jechuun waan ishii yaadde beekuu baadhus yookaan beekuu baannus warqii bitteefii jirti jechuudha. Asiimmoo ifaanii Hermeellaa manatti si gaabbazaadhaan maal yaadaniiti garuu jarri kun maal yaaddeti? Nagaa isiniif haa ta'u nagaa isin irraanfannee nageenyiif jaalalli waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan na bira jiraatee isin bira isaa jiraatu badeetiin jira. Innaa deebi'ee dhufee kana booda hin badu yeroo hundarra deddeebi'ee dubbadha. Innaa sababuma tokko fi kanaafuu laayikii sabiskiraaybii sheerii gochuu immoo hin irraanfatinaan isiniin jedha. Akkuma argitanii ifaan mirqaana keessa jira jechuudha. Yookaan immoo gammachuu guddaa qaba. Maal akka gammadee maal akka gochaa jiran gaafii kan namatti ta'udha jechuudha. Nama kamiyyuu gaafitti uumuun isaa hin hafu. Koomantaroonni immoo Hermeellaaf Abrishii of eeggannoo taasisaa. Jarri kuni natti hin bareenye sababa maaliitiif hanga kana deemuu barbaaddame akkasumas immoo koomentii ruuttaa jalatti jechuudha isa warqii jalatti warqichi matatii qabaa jedhu jechuudha. Anna wantoota baay'ee dubbachaa jiru haa ta'uyyuu malee ifaan ishee kaleessa sijjeesu malee jedhuun har'a mana koottas si gaabbazaa natti toltee ni bareeddaa bareedinni kee adda maal jechuun eegalee jechuudha. Hanga akka jaalallee obboleessa ishii dagachuu bira taree jechuudha. Waan jedhu hanga kana hunda faarsuun hin beeku waan ta'eef sanirraa kan hafee majammaraarraa ifaanii har'a baay'ee gammadeera baay'ee natti toleera waan jedhu har'a nama baay'ee jaalattanii baay'ee kabajjan akkasuma anis nama kabaju tokko keessummaa haaraa fidee dhufee mana kootti gaabbazuuf kana yaadedha. Kanaafuu immoo isheenis immoo Hermeellaadha jedhee jechuudha. Namoonni baay'een amanuu baachuu dandeessanii garuu immoo wanta ta'e hundaafuu wanta tokko osoo hin beekin waan hin taane raawwachuu dandeessanii osoo beektanis waan hin taane raawwachuu dandeessanii garuu immoo ani wanti raawwadhee wanta osoo yaadiniidha malee wanta yaadee osoo hin taane isa osoo yaadiniiti. Kanaafuu immoo Hermeellaa dhiifama gaafannee akka walirraa xumuranne ni beektanii garuu har'a immoo manatti gibዣadhaaf ishee yaamee jira. Kanaafuu hoon jedhu itti nimnee hoo dhufteen itti hima jedhee haala saniini Hermeelli shaantee har'a immoo fataa fash jetteetuma dhuftee jechuudha. Akkam bareeddi garuu hin bareennee dhugumaa bareedinni irruma darbe har'a inuma Abrishitti erga dhuftee bareedinni inuma ol jedhee jechuudha. Innaa maal argattee akkatti bareeddennaanii inkibikaabee obboleessi keenaa godhurraaniin kan bareedee jetteen jechuudha. Innaa deebiin isheen deebisteef kanaafi har'aa wanta siyaame fan qaba. Innaa kanaafuu immoo har'a mana kootti gibዣ si affeereera. Koottu jedheeni hundee maal jechaa jirta? Suma kaleessa sijjeesu si godhu malee jettu santu har'a anaan akkas walii galee haala kanaan dhufuu keetti garuu nan gammada. Garuu jijjiiramni kee kun isa dhugaadha moo isa akkamiiti? Kun immoo naa fudhatamuu hin dandeenye. Kaleessa namni akkas jedhee har'a jijjiirama akkanaa waan irratti argu naaf fudhatamu. Maaliif jennaani osoo obboleessa jaarsaa kiyyaa wajjin haala kanaan walii galee waliin kolfee taphadhee natti tola garuu
haalli keessa darbine likkii waan hin turree fi suma takkatti jijjiirame jetteeni eeyyeen anaadha. Ani isa kaleessaa wantoota hin beekne irraa waan baay'een dubbadhe garuu waan baay'ee siin jechaan ture osoo hin beekne si arrabsaan ture. Kanaafummoo har'a naaf galee wanta hundummoo dhiifamaan xumurreerra. Har'a immoo akka obboleewwaniitti akka walitti dhiyaannu barbaada jedheen jechuudha. Innaa sanirraan kan hafe Hermeellanii Abrish wajjin immoo kophaadhaa jennaan lakkii kophaadhaa Abrish wajjin miti anaaf si qofa. Obboleewwan koollee yaamuu danda'an ture nama tokko yaamuu anaaf si qofatu yeroo gaarii dabarsa hin ta'u jette hin ta'u akkamittiin ishii bakka Abrish hin jirretti immoo anaan maaliif Abrishiin afaree Abrishiinoo ta'e Abrish wajjinoo ta'e akkasii akkamittiin Abrishiin ala dhufee achitti hin ta'u jette hin ta'u yookaan immoo akkasuma hoteela minaaminatti shaayii bunnaa inni waliin ta'annee kolfinee deemuu dandeenya. Garuu immoo bakka Abrish hin jirretti ana qofa maali yaaddeeti akkamittiin manatti na yaamuu dandeessi hin ta'u sanuu ana qofa jetteeni. Innaa ati waan biraa yaaduu qabdu ture wanti biraallee wanta si yaachisu miti waan addaa miti kana nani jedhee wantuma qallaalidha. Kanaafummoo qalal gootee dubbachuu qabda jedheeni. Annaa wanta qalalee nama goosisu miti naaf hin galle wantoonni ta'aa jiru. Kanaafummoo ituu mana hin deemu asumatti shaayii bunnaa hinna. Ishii erga mana diddee sin dirqisiisu si dirqisiisu waan biraatti fakkaachuu danda'a. Noormaalidha garuu wanta nani siin jedhee erga akkas diddee immoo hoteela deemnee amma sa'aatii 10 hanga sa'a 3 turrenna galgalaa'ee sa'a 3 motte deemaa rakkoo qabate maal dheeraa wajjin turteen beektu hanga sa'a 3 jennaan tureen beeku Abrishiin ala jette kalaas ana waliin tureedhe lakkii anaaf ati tokkoo miti jette ati dhiiraa ani immoo dubartiidha akkamitti sa'a 3 tura sa'a hanga sa'a 2 hin diddee innaa baqqaa sumaa garanuma shaayii bunnaa jenna jedhanii akkasittiin harka qabatee akka waan diddi inni harka qabullee hin diddebbo hundee inni Abrish irratti hin jaalatu maaloo innaa haala saniini harka qabatee fuudhee deemee shaayii bunnaa jenna jedhanii innaa gidduma dirqamatti ta'ee amansiisee deeme malee Hermeellaan baay'ee shakkitee jirti jechuudha. Baay'ee shakkitee keessi ishiin amanne. Nama amansiisus Ruuttaan Abrishiin achi habilii itti gootii kun immoo asii ishee gaabbaza kun waan ta'u natti fakkaatu ajaa'ibuma fakkaata dubbiin innaa haala saniin viidiyoon dhumatee viidiyoo biraatiin hanga walitti deemnutti nagaan naaf tura baay'ee.